Maqaa malaa lama lafarratti gadi qabaati fixadha Kwan maaliif ini nam ani nimni kwan yani kwan takkan dubbanni yani live badadhenan giddin dhufanii naasuusisan malee ana isaallee jiru awwalallee ni manni ana awwalallee ana provide na jijjiirachise maatii yageessa namni waa ta'e ummanni immoo isaa wallolte jedha namni maatii qaba namarraa bahe qaba namarraa dhalate qaba. Sini yaa galee maal beektaa amma namni komantii nama jala barreessu kun miira keessa nama galcha si galee waama namni dhufee nama jala barreessu namni aariifsa waa dubbata beekaa jala barreessaniiti wayitanni waa dubbatu waraaban malee amma hammeen akkasii waan jiru natti fakkaatu. Anyways beekodha waa kata bar namni akkamitti sin beekodha inkwaan naafisa maatiin kenna wal beeku miti bar kakalee walit dhufee qaanii takkatti waliin nyaate iyyuu sin beeku jedhee wal waakkatu waan fedhe wal godhe jechuudha anaaf inni lola hin qabnu. Osoo lola qabaannee osoo anaaf inni lola qabaannee kun atti nagamu lola saniif akkas jedhee jedha. Osoo anaaf inni lola hin qabne an hojii biraa deemee na wanni akkas jedhuuf meebi bakka isin wal loladhanii shamarran asirraa dhaaltee taadhaituuf ta'uu danda'a. Silasii bayaatoo mangadi hawwaa ta'u hidibbata. Anillee karaa hiyyarra deeman illee karaa isaarra deemaa jechuudha. Yoo akkanatti asirraa jala deemu kun isaa waa ta'e mirga guutuu qaba. Asirraa guyyaa nama gargar si poosattatee si faarsuu kanas si baasa taanaan itti cabsi. Gabbaanno lamaaniyyuu qalalli godhiiti mee ilaalaati keessaa waliin dubbadhaati miidiyaa kanarratti wannoon godhinaati. Ani miidiyaa irratti awwaala ani naasaanne ko miidiyaa irratti. Ani naasaanne ka haasaate abbaadha egaa haasaate akka haasaate itti fixatu. Ani naasaanne ko. Warri modereetara sanarraa goorashi of kabajaa. Amma nu haa uffisu inni illee waan ulfinnaa fi dhunu martuu gaafa duraalee numatu qalal godheetti kenne beekta. Haan uffisu sana siraata wannoo godhee akkasitti kabaja godhee si adeeffatu wallahi. Takka amma wannoo goonu tokko hin jiru. Akkam jettu. Ani waan takka isaa barbaaduan akkuma inni nama akka sanitti isa bakka ta'anillee. Laa nu gosti guutuun uffachuu feena kaama gosti guutuun abbeeronni eessumman adaadaan wallahi numatu bar qalal godhee akkon jar ammoo gara arsii kanatti birdilibsii 60 fidan nuti birdilibsii 6 kenninaaniin dhugaa seeba guutuu kennaanu Kan dhugaa jettan kunoon. wallahi nasi guutuu kennaa obbisu zarmaazarii kenna uffisee miilarra jigee Ono godho kana miilarra jiguu qofaa miti ji'a tokko guutuu galgala wayita galu abaaboo siibitee galuu qaba. Itaatiitti kennetti murteessina. Intamala jirtu lolte akkamitti abaaboo naa bitee gara. Gadi harkifnaa dhiisisan. Haadha itti goonee gaa harkifna. Sun hattuudha. Waalaikum salaam. Hattuu gadi harkisan. Ani waan jechuu barbaadu namni anallee waa godhu hin jiru siillee waa godhu tokko hin jiru. Nama harka dhahee harka duubaan itti dhaalu qabattee deemaa jirti. Wanni sii balleessi wanni sii baddalee hin jiru. Ofii kiyyaa ifin osoo waan tokko hin nyaanne isii nyaachisee akka namoonni itti kan wajjin jiraachaa turre waa hunda xumure jechuudha. Akkasiin hin dalanne ofii kiyyaa dalagee jaartiitii jedhee Orachaa ture jechuudha. Hadda isiin sin beeku jedhaa jirti. Afaan guuttattee an akka waan isii waakkadhee mucattiin tama durallee dhuftu sitti meera ol lama keenya mucattiin ammallee waamuu nan danda'a. Wanta akkattiin jidduu kiyyaa akka isiin jiru. Mucattiin dhufte allaayee irra jira harkaan na qabatte argite. Kun waan guddaa miti. Erga isiin harkaan na qabatte booda immoo ofirraa dhoggee mucattiin baatee deemteerti. Kan ammoo isiin illee argine namoota yeroo sana jira turan argee jira sanniin tu deemee itti viidiyoo kutee sheer godheeti kana gochuu jira jechuudha. Kun homaa isiif hin godhu argite. Kanaafuu miira keessaa baatee dhaabattee osoo yaadde baay'ee bareedadhee yaadaan waan natti fakkaatee dubbadha. Akka amma waan barbaade haa ta'u akka barbaade haa ta'u ka jirru imaaraatiidha yoo jettu wallaahi billaahi jo'an imaaraatii miti bakka barbaade osoo jiraadhee nama yoo nama kabajjeef yoo nama jaaladhee nada gara deemu sanii nama dubbatti illee deebuu miti. An jaalalasiisiitiif wanni hin taane hin jiru argite. Ammallee taanaan aarsaa kafalamuu qabu nan kafalaa. Ammoo yeroo isin afaan illaa fi dubbatte jettu miira keessa gara maaliif haadha manaatii akkanatti dubbachuu hin qabdu argite.
Kisiin laafi hin dubbanne wallaahi kookii maa duraan illee hin beekna eeguma sibira galtee wal fuutan kana wannoo itti malee duraan akkasiin loltullee akkasiin dubbattullee ma beekta ammallee immoo laafi wanni dubbatte hin jiru. Yaa isatu ani siin beeku jedhee akka eeganni siin beeku jedhee anillee san beeku bakka waan jedhu kaaste. Anyways bakka kun waan salphaadha godhe waan salphaadha hin xumurra amma akka gootu ati amma abbeeronni isii nama 9 summan illee nama 10 adaadonni illee nama 6 kanneen hunda laakka'i obboleessi kan gafaallee 3tu jira kasii oli didiqqoon illee 3tu jira kanneen maraa walirratti herreegi birdilibsiin haa bitamu wanni ulfinna haatillee abbaalleen kun hundi agartee gaafa duraan intalateen na horadhu isinuu wannan jettaniiti walitti nama ta'a wal jabeessaa waliin guddadhaa jenneeti qalal goonee si kennine waan nufi abbaan hin qaalesin ammootu beekirra kafti bajjaal warqin damadaaf no qottara waan jedhan sani waan kana qophaa'ii baaliyoollee yoo si gargaare si gargaaru jaartiin tee jaartiteeti nikaa irraa qabdaa bakki isiin dhayxu hin jirtu gaafa ulfinna kana guuttee waan nu siin jenne kana guuttee dhufte intalatee nutu mana sii fidda ammaaf intalli nagaa qabdii hin jirtii warra bira jirtii hin yaaddayni hin cinqamini waan kanatti qophaa'ii akkasin nu dubbisi jaarsota qabadhu. Yaa moodeetarra irraa fuutu wanni si galaami moodeetarra irraa fuudhamuu qaba gaafa inni ulaagaa kana guutee dhufe moodeetarra illee adeebistuuf bakka waan baraan haasa'in gubbaa kana teettee. Ila mobe anjechu wallahi waan ilmi namaa godhuundumaa godhee kiyya ammaa kan nu buufsaree nu barka qalbii akka ta'e aarii irraa baatu si goonaa wallahi si bilu ati maaf qalladda qoy natti ante wallahi si qalladda gijee takka takka miira keessaa baatuuf yaada akka ati yaadaa jirtuun beekaan. Kanaafuu yoo gorsuma namaaf waan deemaa zaate haa deemtu argitee gorsa namaa qabattee deemaa artee ammayya. Gorsa nama maaliif qabadhaan nama guddaadha sammuu hongoota na gorsa ba. Maal akkasii ta'uu barbaadda maal barbaadda ammaati. Baaliyoon nuuf taate maani haakimuun darsaa. Baaliyyoo hin udaanallee. Salaamu alaikum baaliyyoo rakkoo qaba wallaahi salaamu alaikum yaa jamaa. Haa ta'a boqqollaa nyaateera. Abu Mubarak bali waan bura jenda godhatu argatti. Wallaahi baaliyyoo nama hin taatu akkasuma. Kira kana midhaan irraa kan jiru kiyyaa qaatasee cuufan dadhabee. Abu yaa rabbi maal fide rabbi yaa. Hasbunallah ودون كفلو بوي ولا Mubarak maal jettati waan kana irratti. Amma dubartii maa nutti galchitere nuti amma jaarsummaarra jirra dubartiin jilba jaarsummaa laalti manguddummaa Laki bana maafuu dhiisaateettu maafuu wallaahi nama guddaadhi siimuu beentaati. Ayyee kookii waan abbaan kee murteessin jaalattaa miire. Ayyee dubbii nu kennadha nutu sinii xumurrullee xumurraa hiinullee niina kiyya kana booda tirfii isinii qaaqa jettee isin lola jettee wallaahi dubbisi harkaa daba jechaadha waan nu tole waan nu ta'i jenne waan nu godhi jenne godhuudha jechaadha galee. Kiyya dhageette ka dubbachuu dandeetta waan Mubarak jedhe dhageette. Maal jettanii hin dhageenye. Mubarak irra deebiif. Kookiin harka keenya jirti waan nu godhaa jenneen hin gooti waan nu ta'a jenneen hin taati si ajjeefnallee si fannifnallee yoo itti nuu fannifamti ati yoo nama barbaadattamoo
lakki simatu abbaadha waan ati jette waan ati murteessite waan ati godhinaan jetteen godha jettamoo nama fidatta nama siifatta. Ayyee maali isin waan dubbatte qabdi waan ta'eef akka inni isin barbaadu isin barbaadu jedhanii illee isin barbaadu jettee afaan isiirraa baheera dhiifama wajji. Amma bakka san hin jirru bar kiyya waan mubaarak isin jedhe seeraan keessatti. Ila isa ballees ila waan ballees duratti dhiifama gaafadhunan jennaan dhiifama gaafadheeraa mi baadiyyo. Jechi kun afaan isiirraa baheemi ani isin barbaadu jetteerti. Isin barbaaduu jennee dhalaan irra fidee akkana godhaa jette akkana booda sun barbaaduu jette malee. Isin yoo jette atamaadha manaa keetiin araaramuu feetamoo hin feetu. Maaf hin feene reen fedhatu araaramuu hin barbaannetti maal godhaati. Kanaafuu nama siifattamoo waan ani isin murteesseen waan ani godhi isin jedheen waan isinillee godhi jette jaalattee narraa fudhattamoo nama biraa siifattaadha gaafii salphaadha. Ayyee nama biraa siifadha Ramadaan ishee godha Ramadaanaa dhufu. Ayyee Ramadaanii baabaa si waa bayyadaanii wanti kookii si waamti jedhaanii. Ramadaan laayii baabaa qofa dhawaa fi dhufaa ogaa. Kootu dhufee jaalatti baraarsi kootu dhufee asiin geenne akkam goonarree asii yoo geenne akkam jennaarree akkas jedhanii akkam jennaree yoo akkas jedhan akkam jennaarree hoodhu as kenni qabi qabne kenni kennine dhayi dhooyne ajjeesin ajjeefna niifne yoo qalal godhee anummaan isinii fixee amma kiyya maal gootaa mandara keessa deemtee dubbii dheerisite ganaa birdilisii nama diidama uffisuu nama maalii uffisuu yoo anummaan qalal godhee laslas godhee isinii fixee amma boru ganama isiilleen hojiidhaa baatee dhuftee waan biraa osoo hin taane baay'ee na dhiphachaa ture innillee uffisa cammata waan biraatiif himiti yoo illee fixarratti. Inni inshaallah bakka fedhe dubbataa oolu ka waldhabee siif isa siif haadha manaa keeti. Isin isaan waan jenne maana duuba fixatte siin jechuu mirga hin qabu hin danda'ullee. Jaarsaaf jaartiin yoo wal dhabde kanama salphaan bilbilaan haa ta'u akka ta'e wayitii carraa argattetti fixatti. Manguddoonni kaleessa nutti himatte akkamin nu duuba garagaltee fixattee hin jettu aadaa arsiitii miti. Egalee jaartiin yeroo gaabbiteen deebiti jaarsi yeroo gaabbeen deeffata nikaa yoo buusen deeffata. Amma sa'aatii kanatti daqiiqaa 10 keessatti yoo isinii finne hoo osoo manguddummaa garasii gara nan oofin. Ayyee isin dhumata taanaan isin akkasitti rakkoota akkan qabu ani jedhadha rakkoon. Kookii akkamitti ati? An rakkoo ittiin qabu ta'a miidiyaa irratti na fixaa fi talafaa suutuu fixanna. Eebarta miidiyaa dhumnaan talafaa dhumatte. Tama miidiyaa sana nuu fixaa taan itti deemna inshaallah. Kiyyaa laal tokkoffaa bakkaati manaa kee hin jirretti dubartii biraa mana fiduun dogongora keeti. Atuu jetteerti osoo ati quban qabne shaayii sii fiddee dhuftee harkaan si qabatte sun ammoo harkaan si qabachuun dogongora isiiti. Jaarsa namaa bakka jaartiin hin jirretti dubartiin bira dhayxee harkaan qabachuun dogongora safuudha waan san hin sirreeffatta gara fuulduraatitti. Gocha kanaaf ammoo irra deddeebitee dhiifama isii gaafachuu qabda. Dhiifama qofa osoo hin ta'in obboleettii tiyatana. Mubarak. Ramadaan mana Mubarak baalee jiru hin dhufuu jedhe. Walaa akka seene kinoo gaafadhu jiru. Maal gootiin arrabsitu? Waan noodhiin kuttichaa jedhin ati jaarsaaf jaartiin araaramuun feetu osoo anaaf inni wal dhaba feene qabaanne asiiqee ani isaa wal dhaba qaba booda immoo anaaf inni hin fixanna. Yaafta isaa tana booda ammaaf wanni galteen galte tun rakkinni uumamte tun haa furamtuu jedha. Amma sun jaarsa kutteeti. Jaarsa araaraa osoo hin ta'in jaarsa diigumsaaf deemu. Ayyee nama biraa waama dhugaa namni biraa jala jira Ramadaan kiyyaa namni biraa jala jira orgalfachuu hin dandeetta. Waa jala jira namni baay'ee namni goddañoonni. Baaliyyoo nama yuufitti hin daballu nuti amma kootu dhufee hin laallu.
Yaa sanii baraanuu gabaabsu soogga gabaabsini ariifidha. Amma ta miidiyaa irraa miidiyaa marra fixaa fi kaan maal jedhaa jirta. Kaan ammoo keessaan duunee namni nu bilbiluu barbaadamu akkam sila afaan lama dubbachaa jirti barnuu beesiin. Lakki look ta Bilbila miidiyaa gadi bu'u jennaan Mubaarak. Bilbila gadi bu'u jennaan mucattiin gadi buuti rakkoon qabu. barsiin jechuun